gaafa tokko gurbaan sooressi tokko haati mana isaa ilma tokko qofa dhaltee fi dhala dhaabde yoo kana haadha mana isaatiin mari'atee ati ilmoo tokko qofa dhaltee waan dhala dhaabdeef ani ilmaan horuun barbaada nin fuudhaanaaf hayyamii jeen haati mana isaatis hayyamuu fi didde waan baay'ee hinaaftuuf yoo kana obsee yeroo dheeraa ifa ture booda fuudhuun dirqama titee fuudhe hogguu fuudhu jalqabumaan jaartiin inni fuudhata lammaffaadhaa tuni masaanuun ishiidhaa tuni ilma bareedaa tokko dhalteef yoo kana hinaafuu eegalte baay'ee hinaafte waan ta'eef jecha guyyaa ishiin ilma sandeesserraa eegaltee masaanuu ishii tana wajjin akka ishiin ifirraan shakkine PC itti taate maaliif itti maxxantee nama gaarii taatee fi ishii miidhuudhaaf waan hinaaftuuf itti nagaa ta'uu eegalan mucaanis xiqqishoo ol guddatee gaaf tokko akka tasaa ishiinis ifirraan shakkine masaanuun ishii tunis waa ifirraan shakkine mucaa ishii kana biratti dhiifattee magaalaa deemte. mucaa kana ajjeesuudhaaf mala itti dhooyteeti mijaa'uu fi dinnaan miila isaa lamaan caccabsitee miila isaa kana lamaan caccabsitee ni kufee sirrirraa kufee ittiin gaafa haati galtu haatinis daa'ima mucaanii waan ta'eef akka ta'e waan himachuu hin beekneef booyeetuma callisee yaala gaas hin arkanne mucaan achumaan naafa ta'ee guddate mucaan naafa ta'eetuma achumaan guddatee miilaan lafarra shorrokaatuma deema. mucaan sun osuma akkanatti afranii lafarra deemuuti guddate gaaf tokko akka tasaa mucaan ishiidhaa kafayyaa qabu kuni ijoollee gandaati wajjin waloleeti ijoolleen gandaa tumsaan walirratti golisanii tumanii akka malee miidhamee galee boo'ee haadhatti himate ani rabbiitti obboleessa na dhoowwate obboleessa tokkicha abbaan kiyyaa dhales rabbiin miila naafa godheeti guddisee osoo obboleessi kiyya kun fayyaa qabaate akkanatti ijoollee namaa tumsaan natti roorriftu obboleessa dhabuu kiyyan arkaniiti natti roorrisanii jeeti akka malee boo'e hoggonni boo'u obboleessi isaadhaa ka abbaa isaa ka haati isaa miila caccabsite kuni dhagee hogguu dhaga'u osoo nam tokkoon hin mari'atin ablee qabatee ijoollee isa miidhe san bira dhaqee ijoollee san keessaa nama tokko waraanee ifiifuu qaamni isaa humni isaa fayyaan qabu ijoolleen akkasi qabdee tumtee isa kanas ifiifis miidhamee gale hogguu kana gandi isaanii ati ifiifuu qaamni kan kee fayyaan qabu maal gootaa dheexee miidha irratti miidhaa dabalattaa jedhin jennaani ani qaama kiyyaattuu na miidhame malee sammuun tiyya na miidhamne osoo ani lubbuudhaan jiru obboleessi kiyya na biratti miidhamu yoon ifan an du'e taate malee jeen hogguu kana aayyadaan sun dhageessee baay'ee gadditeeti haga ifa ajjeeftu takka geesse haalaan itti dhagame anaa fi haadha isaatti walitti masaanuudha malee idaan ijoolleen nuti dhalletu lamaan waliif foonii anaatiittu idaan goowwamee ilma kiyya obboleessa dhoowwee ilma kiyyaaf irkoodha inni idaan jarri kun lamaa walitti dhiiga tokko jetteeti waan gootesanitti gocha gootesanitti haalaan suukannoottee gadda keessa galtee jechuudha saniifuu yaa obboleen kiyya nama si jibbu irra nama sitti hinaafuuf irraa eegi maaliifi namni si jibbu suni yaadaan adda adda ta'uufaa dandeessanii yoo ati nama gaarii taatee jaalalaan mo'uu dandeessa yoo namni sitti hinaafu osoo si jaalatu sitti hinaafu immoo yeruma takka maagaan jallinaa garaa isaa keessaan baatu yoonii fi humna ittiin si miidhuu dhabe summii